Masgiiduma Bilaal kanaa achi balagariin gaafa namaan dedde balagarii yaabbatan ni beeytaniimi. Ammallee numa jirtu balagariin. Balagarii anaa achi deemu yeroo dheeraadha. Intalti takka taa mataan isii qullaa jechuun rifeensi isii banaa balagaarii kana na bira teeyse nin gorsa jeetin rabbi na kaasee miskiin hogga si kaasaa beek nama muslimaa ta'uu eega beek. Yaa obboleetti, duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala akkaataa atilleen itti jiraattu, gabroonna isaa itti jiraatu Rabbiin karaa godhe. Duniyaa tana namni hundi irraa deema. Fuula Rabbii hogga deeman Rabbiin nama gaafata. Rifeensa kee kana silaa odoo uffattee jennaan, ee dhugaa bar, kullu nafsin zaa'iqatul mawti naan jette. Ajaloo dhageeffadhu. Ee dhugaa. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Wama juu wallaalee achi booda. Masii galaa. Tuutti tuun tuutuma Rabbitti amantee bee. Miseensa shahaadaati. Miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaati. Miseensa irraa haquu hin dandeenyu beek. Miseensummaa haquu hin dandeenyu yoo abbaan ufumaan diigee bahe malee. Ammoo hujiin tuuta lama nama gooti. Nama hujii sheeyxanaa hojjatuu fi hujii ajaja Rabbii hojjatu. Al-khabiithaatu lil-khabiithiin. Ka jedhu dhaggeeffadhu. Dubri hoosni ta dhiira hoosaati. Dubri kashlabbeen ta dhiira kashlabbeeti. Miskiina wallah. Ka jedhu dhaggeeffadhu. Dubri adaba qabu, ka naamusa qabu, ka akhlaaqa qabu, dubri gaggaariin ta dhiira adaba qabduuti. Maal jechuu maanaan kun? Ati amma namni Qur'aana masgida kanatti haffaze, madrasaa Bilaal kana qara'e, Qur'aana masgida kanatti haffaze, caayaa kana jala guddate, kanuma akka badhaasoo kana haa jennu, kanuma kanaami. Fuudhi yoo jedhaniin eessaa fuudha mucaan kun? Dubra akkam fuudha? Maal jettan? Dubra akkam fuudhaan jedhe. Namtichi kun dubra isa fakkaattu barbaada. Li'annahu wama inni irra guddateetu akkas. Namni tokko kaa sooshaal miidiyaa irratti maraata. Hojiinsaa dhiiras tahee dubras tahee tuutti takka taa sooshaal miidiyaa jalatti maraatte maarroo show maarroo show maarroo show jettee show showiin dachii rabbii guutte. Kata midhaan siima. Warri showii sun yoo fuudhuu fedhe intala masgiida Bilaal keessa salaattu fuudha moo intala showii fuudha? Himi qajeellutti maa sodaatte? Ta showii fuudha. Al-khabiisaatu lil-khabiisiina jechuun ma'anaa isaa kana. Wal-khabiisuuna qajeellutti katabii siima babaa. Akkana ramaddii kanaa jira. Hoggaa ramaddii kana keessa guddannee karaa Rabbiin halaal godheen fuunee heerumsiifne maatiin asii argamti. Maatiin karaa halaaliin malee hin argamtu. Maatii akka lukkutti alatti deemanii maatii akka lukkutti hin horan. Akka re'ee fi hoolatti. Re'ee fi hoolan beeyladaan fi warri Rabbitti hin amanin maatii ni qabaa maatii. Hormaanni maatii ta'uuf eessuma qabaatuuf, adeera qabaatuuf, akaakoo qabaatuuf karaa nuti jenne ka amma nikaaha kanaa yoo fuutee heerumte qofa. Akkanumatti fifiidee ilmoo kararratti bubuusaa deemuun ilmoon sun ilmoo sin taatu Itoophiyaawii jedhaniin ilmoo sanii. Katabinaa siima. Ilmoo takka ta Itoophiyaa jechuudha. Sillee yaamuun taatu atilleen abbaan taatu. Katabi akkasitti. Fifiigii waan gartee buusi balaa manatti galchi, ijoollee ganaa ati hortu wajji ajnabiyyiidha ilmoon sun. Guyyaa gartee olii gad fifiidee bakka gartee waa bubuuftee guyyaa tokko as deebitee gama Rabbii deebine tawbanne jettee karaa nagayaatiin fuute, wanni ati achi buufte sun ijoollee tee tana wajjiin ajnabiyyi, alagaadha. Masii galee karaa nagayaa kanaan fuudhanii heerumneet akkanatti ijoolleen tun amma tokko tokkotti amma ilma abaluu, mucaa xiqqaan kun amma yoon ol kaase ka eenyuti yoo jedhe ka abaluuti jedha. Haati tee eenyu? Haati tiyya abaluu jedha. Amma si gala. Namni abbaa isaan beeyne amma isin keessa ni jira? Kolkoloo. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Amma namni abbaa dhabe ni jira as keessa? Miidiyaa kana yoo dhaggeeffatte nama ila ammaa abbaa barbaadu jira. Umriin isaa amma 25, 30 abbaa dhabee abbaa barbaadu jiru. Masii gala. Harbiin waan feete godhi abbuma kiyya na garsiisi. Isinii gala wanni haasoo kun? Ni galaa ijoollee isin? Amma isin namni isin nu keessaa abbaa dhabee rakkatee abbaa isaa sooshaal miidiyaa irra baanee abbaa itti barbaadu ni jira ammas keessa? Kolkoloo. A'uuzu billaahi jedhee. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jedhanii waan akkasii. Akkana jechuun islaamummaa jechuun tana jechuudha.